Hiddumarraa. Jamri, jamri. Okay, tole, ishi, tole, eegaladhu, eegaladhu. Amma ani dubba yoon dubbadhu ka jedhe naannoon raayyaa hundumin Oromoodha. Oromoo ta'u malee barumsi afaan Tigree sila ta'e dubbeen Oromichin keenya baadaa deema. Amma nuyi irra jala kan jiran xiqqoo ijoollee afaan Oromoo beekan. Maatii barumsi keenya Tigree sila ta'e afaan isaanii gama Tigree dhaqa. Gurraan dhagayan malee kan dubbatan. Badaa jira jechuudha. Badaa jira. Manni barumsaa akka dhaabbatu barbaadan jechuudha. Raayyaa Oromoon raayyaas hedduutu jira, hundi isaanii Oromoo waan ta'aniif afaan Oromoo badaa jira. Mana barumsaa barbaannaa, maaliif hin dhaabbanne dhagaafiin miti? Akkana dhagahi. Hayyee. Siyee kuni hundumaan isaa eegaa eeboodhaa asii qabdee Oromoodha hiddisa. Asii silattiisa. Amma giin kanaa gadi kun amma umrii isaa nuu gadi. Kanaa gadi wanni nuti afaan Oromoo takkoo beeku hin jiru. Maafi timirti isaa maaliin Tigriidha. Amaaraan silate Oromoo nuyi maal kajeella? Timirti keenya Oromoon ta'uu ni kajeella. Seerri keenya Oromoo ta'uu ni kajeella. Maaliif jennaan hiddi keenya dhaame. Oromoon dhaame irraa achi amma raayyootti hin jiru bakka. Waan waggaa 30 gadi namummi beeku hin jiru takka. Gaafattanii amma dura gaafii? Gaaffii Tigriidha, isin hiddi seerri keessan hidduma Tigreen malee timirti keessan Oromoon ta'uu waan da waan malu jedhamne seera gaafanne. Gaafa anumtan gaaffee hin jira. Maaf Oromoon nuun gootanii xixiqqaan jiru qaanqaan Oromoodhaa badee Oromoo fi Ingilizinyaan walit dhufaa. Waa hangoli keenya Oromoo wajjin sila tahe ni waan Tigree kanaan nuun galu seerri isaati seera Oromootiin nuun gootanii jennaan waa tahuu waan malu jedhan. Armaa goone hamma Kamisee goone gaaffanne, hamma Jiillee goone gaaffanne, seera keessan maaf Oromoon timirti keessan Oromoon hin gootanii nuun jedhan. Akkamii dhaqqamanni Oromoo kun jennaan Qur'aan qara'uuf haa ta'u, timirti Ingilizinya dhaaf haa ta'u, Oromoodhaan mala. Sila ariinfatee hangoli keenya hiddi isaa Oromoo ta'e sila taradda'u. Akkana nuun gootanii jennaan ni ta'u, Tigriidhaan tamaa hartan, Oromoodhaan tamaa hartan malee nuun jedhan, kanumaan ni cufamneeti kan taa'u. Seera Tigree keessa sila jirtanii. Oromoodhaan ta'uu waan dandeessan seerri keessan seerri Tigree Tigreedhaan tamaaruu qabdan jedhamneetiin malee ni seera Oromoodhaa qajeellaa san ni qaban. Tole. Ulfaadhaa, kun dhaamsa guddaa, dhaamsa cimaadha, akka gaariitti dabarsine. Bakka akkana. Asii fi alatti illee namni akkatti irratti haasa'ee waan takka godhu. Inshaallah. Hayyee. Galatooma, tole.